xiyyeeffannoon meekanaayzeeshinii qonnaaf kenname guddina oomishaa fi oomishtummaa argamsiisaa jiraachuu ministeerri qonnaa Girmaa Amantee ibsaniiru. Gabaasichi kan tajaajila oduu Itoophiyaatti Dammaqa Warquu beefattaanu qindeesseera. Ministeerri qonnaa kan ta'an Dr. Girmaa Amantee turtii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin jijjiirama biyyaalessaa booda mootummaan oomishaa fi oomishtummaa guddisuuf hojiilee hedduu xiyyeeffannoodhaan hojjeteera jedhaniiru. በእነዚህ በተወሰዱ የፖሊሲ እርምጃዎች በጣም ብዙ ማሽነሪዎች ከቀረጥ ነፃ ወደ ሀገር ውስጥ እንዲገባ ተደርገዋል። ተርካንፊ ውጥኔ ፍዳተሜን ሜሻን ቆና መካናይዜሽኒ ተአን ቀረጣን አላ ገረብያት ተከገለን ታስፍኔራ ገነ ደርቤ ለፍቲ ትራክተራን ቆተሙ ሄክታራ ሚሊዮን ሸን ገሄራ ሃታው መሌ ኩን ገሃዳ ጀቹ ሚቲ ወጋጃሃን ዱረ ሄክታር ቶኮ ከን ሂንጫለ ቱሬ hojii misooma qonnaa keenya babal'isuu qabna. Qonna keenya erga facaafne fi xaa'oo fayyadamneen booda awwaannisaa fi ilbiisotarraa ittisuuf xiyyaara ammayyaawaa ta'e nu barbaachisa. Innis qisaasa'uu oomishaa hanqisuuf jechuudha. Kanarratti Itoophiyaan humna ijaarteetti. ለዛ ዘመናዊ አውሮፕላኖች ያስፈልጉን ነበር። ብክነትን ለመቀነስ ነው እሱ። በዛ አቅም ላይ ገንብታለች ኢትዮጵያ። Itoophiyaan oomishaa fi oomishtummaa qonnaa guddisuudhaan wabii midhaan nyaataa mirkaneessuuf ilaalcha haaraatiin hojiilee misoomaa milkaa'inaan hojjechaa jiraachuu ishee ibsaniiru. የምግብ ሉዓላዊነትን እናረጋግጣለን ካለ wabii midhaan nyaataa keenya ni mirkaneessina yoo jenne galteewwan qonnaaf barbaachisan qopheessuun baay'ee barbaachisaadha. Kabajamoo muummeen ministeeraa oolmaa paarlamaa isaanii irratti warshaa xaa'oo ijaaruun ijaarsa haaromsa lammaffaa keenyatiif akka madaalu ibsa kennaniiru jechuudha. ቀጥሎ ሁለተኛው እዳሴያችን ነው የሚለውን ነገር ይመጥናል ማለት ነው። Ministerichis Itoophiyaan sirna qonnaa jijjiirama qilleensaatiin kan hin faalamne ijaaraa akka jirtu ibsanii kanaanis ashaara magariisaa fi hojiilee kunuunsa qabeenyaa uumamaatii hojjetamaniin biyyoota biroof hojii fakkeenya ta'uu danda'u akka hojjechaa jirtus ibsaniiru. ኢትዮጵያ በአረንጓዴ አሻራና በበጋ የተፋሰስ ስራ Itoophiyaatti gama ashaara magariisa fi hojii bonaa sulula daagaa hidhuutiin lamaan isaanii walitti qindeessuun hojiilee hojjetamaa jiru. Fakkeenya biyyoota addunyaa kan ta'uu fi jijjiirama qilleensaa dandamachuun uummata keenya qindeessinee deeggarsarraa baanee jijjiirama fiduun akka dandeenyu qabatamaan kan ilaalle fi bu'aa guddaan kan galmaa'e hojii guddaas hojjenneerra. ለውጥ ማምጣት እንደምንችል በተግባር የታየበት እና ትልቅ ውጤት የተመዘገበበት ስራ ሰርተናል።